dhaggeeffachaan ture sillaalaan ture. Bakka nani deemutti waan akka qoreensi waraanuu fi bilook na gootuu jechuudha. Ijoollee keenya irratti immoo lubbuu hoon kenna malee isin ilaalu dhaabbadde. Maaliif ilma dhiiraa tokko fiddee qeebbaa isaarraa dhabee rakkadha hin jenneeni intalattii haadharaa bakka haadhiif abbaan kee dhaqe san naqe. Intala haadha abbaan qabu dhaggeeffadhu namni hunduu case naqa. Maaliif shaarmuutii mucaa hojii mootummaa qabu. Badhaa mucayyoon kun lafa isheen jirtutti qoratamee yookiin ergamee qabamuu qabdi kalas. Muyitii qabaddaa warsha qabdee jala taatoo jirti ilaal seenaa diqaalitti jechuudha. Qimaalamitti jechuudha. Qimaalii kee kan sirraa gad harcaasenudha. Ati ilaali ganda keessaa dhalatte sirree bakka hin buutu diqaalaa jechuudha. Oromoorree bakka hin buutu. Ani intala sikkiiman hojjette gadi duratti mana banadde diqaalaa gadi galoo haadharaa. Ijoolleen arsii harka ishee fuutee namaa kenniti malee nama ilma dhiiraa miti dubartii yoo akkana gootuu miti. Diqaalitti jechuudha. Guddisa badii ajaja badii intala barandaa jalatti guddattee deemte hojiidhaa biyyaa baatee deemte mana hoteelaa keessaa dinnichaa biizaa meediyaa irra teessee nyaattudhaati. Natti miliyyoonii tani maalikii kee. Piraankii taraa isinii kennaa yaadde maaloo miira keessa jira. Laal intalattii haadharaa jechuudha. Nun nama si qixxeesse nun namaa si godhe nuggassi deebisa. Mucaa kana imimmaan isaa meediyaa bal'aa buuste mucaan hojjetaa mootummaati. Haadhan qabu abbaan qabu jetteeni ofitti fuutee ilma hamboomiti ilma takkana gootu. Dhugaa rabbi diqaalitti jechuudha rakkina kee fitti dhuftee rakkina kee jalatti dabarfatte birrii 16,000 inni biyyarraa akkanaan si erge miskiina gara laafessa obboleettiin qaba haadhan qaba jedhee bakka haadha kee dhabde ani sii jira abshirsiin jedhe malee iyyummaa isaati sitti dhufne gadda keeti irratti sitti dhufe. Garuu ati seenaa kana hunda dabarsite kana irraaffattee ani kaayyoon manaafee mana ijaarrachuu makiinaa bitachuu deebi'ee uffata garagaraa bitadhee nama qaxaree bulchuun malee dhiira bitachuufi miti jetti duratti liibirra teesse. Intala haadharaa numan jiraanne biyya san keessa. Dhugaa rabbii haanuma sitti bitee bilsi goosisa malee numan jiraanne. Miidiyaa irra baastee mucaan qaxaree mucaa akkana barnoota qabu biyya irraa fiddee mucaan koottu diigalii jedhee laalaa yaa saba. Ani nama hollaasaati. Mucaan koottu diigalii sigaa abiyyaan baa kun jennaan maal jette? Bakka haadhiif abbaan koo hin jirretti hin galu. Ati jaalala koo jaalala dhugaa yoo naaf qabaatte koottu na wajjiniin. As koottu natu waraqaa si hojjechiisa. Jaalala dhugaa na qabdate nama 10 oliidhaan itti ergite. Sanuu barsiisota. Baalagee ati ortodoksii irree bakka hin buutu, ganda irree bakka hin buutu, kutaa kamillee bakka hin buutu, uummataa kee bakka hin buutu. Odoo uummataa bakka buute kaayyoo manaa baate dagattee deemtee biizaa bireegoo keessa teessee nyaatta meediyaa irratti liibii baate. Qoshaasha xifxifoo dhugaa rabbodoo namummaa irree guutte. Likiskisaan sidhaati gazzaba borusee harkaa dhumu ilma dhiiraa hin boochisu meediyaa irra baase. Gazzaba atarra isatti taphattee dhorgatte kana nama guyyaa tokkotti sii kaffaluudhaan. Gadi galoo haadharaa. Nu meediyaa kanarra kootu tokkummaadha baanee hin dubbannu jennaan kan dhiirri nutti taphatu hanqate dhalaan irree nutti gadi taa'aa jirti. Kun immoo bakka nama hubachuudha. Kun tuffii namummaa qabaachuudha. Tuffii nuuf qabdani. Kun tuffii nuuf qabdani. Diqaalitti achitti ol ijaartanii reeffa galchitu, jiraa galchitu, qullaa galchitu, maraatanii galchitu. Harka duubatti hiitanii galchaa jirtu Dubaayii keessa. Wanti isin dhala Oromoo Dubaayii keessatti hin goone hin jiru. Dhiiraa dhalaadhaan. Dhala Oromoo Dubaayii keessatti itti taphachaa jirtu. Feetan madaamii tajjees feetan birrii irraa saamtanii mataa dabarsitaniitti gaafa ishiin maraatte meediyaa irratti as baatanii maraatte madaamii qorichatti godhe jettu. Ofii qorichatti gootanii mata taa'amota. Ani waan hedduun keessa kiyyatti qabadhee sinii ta'a warra Dubaayii. Bilbila koo keessa dhoksee waan eegduu sinii qabadhee ta'a. Garuu aggalazaa fixattanii maqaa keetiin dillaalaa ta'e, ishii dhalaa ta'e, ishii dhiiraa ta'e waan ati dalagde guutuu diqaalaa ati 50 ofirraa gadi yaasaa guutuu dhalan takkaan poosti sin godha. Ni diddanii safuu wallaaltanii. Dhugaa rabbiin safuu wallaaltanii. Wanti nuti sin Dubaayii isaan keessatti hin dalagne hin jiru. Rabbiin biyya sanii nannaqiinis birrii biyya saniirree afarii naa nyaachisu. Sin ilmaan hirmii odoo hojiin akkanatti afaan hin funyaan hin ba'ee jiru gabbaatanii kun baqa keessatti darbattanii kun ulfeessitanii darbattanii kun maraachitanii birrii ayidii si hojjechiisna paaspoora si hojjechiisna hojii si qacarra jettanii wanti sin dhala Oromoo hin goone diinni borba nu qalte sun hin goone.
Wanti isin Dubaay keessatti shamarran Oromoo hin goone hin jiru. Garuu kanaan booda hirmiidha sinnuuf. Ana akka kottan isin hin balaaleffadha dhugaa rabbii. Badduuwwan dhugaa rabbii. Yaada keessan kennadhaan miira keessan galee dhugaa rabbii. Yaada namni kennatu ofii kedha kalaaf. Ifatama addunyaa kanaa. Intalli kun immoo inni yaatti seeratti maaliif jennaani Dubaay kana keessatti waan barbaade akka biyya biraas jedhamee as keessatti wanjala hojjettee taa'uun hin danda'amu hin ta'ulle isinii galee tuni salphaadhaan ishii kana atillee amma mucaa kana miidiyaa gubbaa irratti baastee bochistee fiddee itti gatte miti mucaa siruma ilmi namaa kami ilmi namaa taate intala namaa taate ilma namaa bochisuuni baay'ee tokko sirrii miti dhugaa ani viidiyoo hojjette amma asiyyaatti argeen jechuudha imimmaan qabachuun dadhabee gastii nama biraa irratti immoo laalaan ture dura jechuudha soba immoo dhugaadha jechuudha nana amanuun dadhabe mucaan kun immoo jechuudha ni qabamti dhugaadha maaliif jennaani mucaan kun adabbii guddaan itti kennamuu qaba dhugaa waaqa jaata namni irraa gadi bu'uun jiru mucaa kana immoo hin gargaarraa irraa hojjetama ayidiini kan namni dhuunfaatti illee irraa hojjechiisuu danda'u ni jira mucaa kana garuu ati intala nana jechuudha yoo ati biyya kana keessatti biyya Dubaay kana keessatti ati hojjetattee hojjetadhee dhumanii maallaqa koo argadhee itti jiraadha yoo jettee maatti goonaa dubbanne miidiyaa kanarraa galla gaafa jechuudha galtee dhugaa dubbachuuf lafa ati jirtu boolla ati jirtu qotamtee qofforamtee seerri biyya kana keessaa buqqisee si baasee si fannise. Seenumatiin turta waan ta'eef ijoolleen irra fuu warra kaanii dabaree kennii fi ijoolleen keenya Dubaay keessa jirtan. Okey, seenaa yaadan qabanaa kennuu dandeessaa? Baddan aanata si qoonqoo koof dhodhoose siniif kaffalchiisa ijoollee keenya. Jaalatanii qamalaan morma siniif kamtee kaffalti ijoolleen tun lamaa mucaa kana. Yaa Oromii haasa'i. Oromtichi. Akka eenyumaatti yoo sijjammar kun ilma dhiiraati. Akka eenyumaatti akka tuulamaa osoo hin taane akka baay'ee tokko nurra taphachaa. Seenaa walla geeffannu Dubbadhu. Edaamee waan ta'e hunduu ta'eera amma wanta isin gochuu qabdan kan shii boodatti deebi'uun barbaachisaadha. Kan intala afaan Oromoo haa dubbattu Oromoodha ofiin haa jettu malee kan intala nafxanyaa sanaa boodatti deebi'uun hin danda'amu. Ammatti yoo dhuguma dhiiga Oromummaa qabdu ta'e Oromummaatu miidiyaa kanarra baasee sin dubbisaa jira yoo ta'e obboleessa keessan gargaara. Oromummaa keessanii jedhaa gargaara. Isa waa'ee kan shii dhiisaa namoonni itti darbanii isa waa'ee kan shii irratti hojjetan ni jiru dhiisaa. Bakka namaan hojjetina bakka ofii keessanii hojjechuu dandeessa yoo jiraate obboleessa keessan gargaaru obboleessa keessan akka inni tasgabbaa'u gochuudha. Kanaaf isa waa'ee kan shii nama biraa faana waliin haasaa jirraani biyya keessan jira waan ta'eedhaaf rakkoo hin qabu. Galatooma obboleessa keessan kan ammoo iddootti godhaa. Gargaara bira dhaabadha. Isa waa'ee kan shiitiif dhiisaa hin dhiphatina. Kanuma jechuun barbaada. Okey, kanuma anillee yaadni kiyya safu waluma dhugaa rabbi. Latamaan immoo kooraadha. Galee anamu fakkii. Waa'ee gowwaa maalii miti kun? Bagayyuu ishee bira hin naqin. Ishii bira baga hin naqin. Dhugaa dubbachuuf taanaan qalteeyyuu nyaachuu dandeessita. Walumaa galatti jira warra xixiqqaan warra dubbistan jechuudha warra akka safuufaa erga dhufee inni kaan garatti biyyaa ba'u karaatti biyyaa ba'u rakkata waan ta'eef dhufee erga biyya kana keessa galee wanti biyyatti isa deebisu tokko hin jiru. Tarii haalli qilleensaatti jijjiiramee haalli ho'a kanaa ammoo dhufee kaadamuun isaallee waa hedduun isatti dhaga'amuu danda'a jechuudha. Haa ta'u garuu ammoo erga dhufeera waan ta'eef akka hojjetatee immoo bakka amma jiru kana bakka amma tuffatame kana ka'ee bor ishee ol ta'e garuu ammoo erga dhufee biyya kana ga'ee nangala maali kan jiru akkuma kanallee ammoo dhufee akkanatti boo'uun isaa sirriitti ilmi dhiiraa yeroo kamiyyuu wanta cimutu isa boodisa malee dafee hin boo'u erga boo'ee immoo haa ba'u rakkoon qabu viidiyoo sanas haa kaatu jecha biyyan gala jedhu sana dhiisee hojjetatee bakka isheen amma tuffatte kanaa ka'ee agarsiisuu qabaan yaada kootii yoon dogoggoreen of tolcha kanuma jechuun barbaadaan akka waa'ee biyyan gala jedhu sana haa dhiisu. Yaada bareeda yaaduma boonii irratti inni xiqqoo si waa dabaluu barbaada. Maali jennaan beektan yeroo rakkoo namni amma waan emerjensii barbaachisu yaa warri yaada kennatan bu'aa okey. Wanta emerjensii barbaachisu waa'ee mucaati. Waa'ee mucaati amma
maaliif jennaan mucaa kana amma aarii kana keessatti waa hedduuf dura ilaaluu danda'a. Namni beekta yeroo immooshin ta'e san ilaala warri guruubii dhaggeeffadhaa warri guruubii jaaraattanii boru sa'aatii akka Itoophiyaa sa'aatii 4 irratti liibirraa akka dhufu ijoollee qunnamsiisnee jirra. Hin dhufaa warri garaasinii laaffise yeroo san gargaara rakkoo isaa hunda waan ta'e isarratti raawwatame hundisa himatee dhufa mucaan himatee akkasitti gargaartu malee ani guruubii hin hidhu. Maaliif guruubii yoo hiite guruubii hidhattee maqaa baluutiin guurrattee naan jedhan kana durayyuu. Saa dhugaa kennamuu nama akkanaan miidhamu nama hoogganuu malee namni ishee hoogganuu danda'u. Safu amma namni kun mucaa kana dhugaa dubbachuuf abbaan qabeenyaas keessaa hin hojjechiisaa fi uma guruubii minaaminii iyyuu barbaachisu amma maal jedhu gastii irratti ijoolleen biraa lakkoofsuma isaati wal quunnamsiisaa malee dhuunfaatti irraa hojjechiisnaa warra jedhan hin jiru. Amma waannaan lakkoofsi gurbaa argamee mucaan argamuu dhiyaatudha. Liivirrattis haa ta'u keessaanis namni haa argatu bilbila isaa duwwaa nama quunnamsiisaa malee guruubii minaaminiin hin jiru. Sinii galee kan hubachuu qabdu sagalee ta'aa fi irraa dubbadhaa. Amma akkuma boleessi koo wanti hin jedhee waa'een talaadhi isaatiin mucaadha nu dubbadhaa irraa nu haasaa kanshi salphaadha dhugaa dubbachuuf. Garuu mucaa ilma dhiiraa kanaaf sagalee ta'uufii qabnaa. Itoophiyaatti immoo deebi'ee hin galu irraa hojjetama ayidiin sinii galee sila kanaafi lakkoofsa isaatii fi bakka inni jiraatu bichaa akkama viidiyoo argamu bichaa irratti yaalii geggeessaa safu. Dhugaa namni irraa gadi bu'u hin jiru. Maaliif jennaan dhugaa rabbi kuni maqaalee nu nyaatte mataalee nu nyaatte akka Itoophiyaa sa'aatii 4 yaa akka Itoophiyaa sa'aatii 4tti liivii seenaa bilbila isaa harkaa fuutetii kan isheen duuba nagaan nama baafaa baatee olii gadi zoorutti kolfaa turte jechuudha dhiira biraa hammatte. Kanaaf haala sanillee hunda isaa takka takkaan himata. Wanti immoo mucaan kun Itoophiyaa galuuf hin jiru namni miira keessa galee hojii mootummaa irraa ba'eetoo dhufe. Nama rakkatee guyyaa takka kadhatu miti nama shiidafuu biyya kana keessatti birrii hergaa turedha. Nama jaalala ishiitiif dhufe malee nama rakkina birriitiif dhufe miti. Egaa haadhaaf abbaa koo malee biyyatti hin galu jettee baqqaanii nan dhufa rakkoon qabulee jaalala afaarsaa kaffalee dhufe jaalalli gowwaadha. Kanaafiyyuu mucaan kun egaa akkanatti dhufe baalageen tun akkana goote jechuudha. Dhiira biraa baangaalee olii gadi oftee akkas goote mucaa kana immoo nuti biyya hin galchinu dubartii ishiidhaa olii fuusisna. Wanta ishiin gooteef kana ol godhuufii dandeenya jechuudha. Wanta ishiin irratti raawwatte kun garuu immoo ishiin cubbuun fannoo hidhattanii faarfatte immoo sanuu cufa. Guyyaa heega malee immoo dachaadhaan ishiidhaa kenna. Durayyuu haxaatii gootiidhaan niitiin birrii 8 dhoowwatte hudduu qullaa gadi ishii darbatteedha. Maxifoo maal ishiin tuni? Kanaafuu mucaan sa'aatii sanitti dhufaa jechuudha boru. Liibirra waan ishiin goote hundaa takka takkaan sinitti mataa yaadan sammuudhaan tasgabbiidhaan koomentii arrabaa tokko malee dhaggeeffattanii warri garaan sinii laaffise gargaartanii booddee waan irraa jennaa jechuudha. Maaliif asirraa waccu malee jette kaleessa dhaggeeffachaa ture gara biyyaatittis dawwaluu bilbila hoccabee nama argachuu hin dandeenye buleetti keessan barreessinaan biraan kee ta'e ani bakka ana dhukkubaa jira.